Mini. Bareechitee qabii. Ay, haa. Na qabaattaa. Tole, tole. Na qabaattaa. Tole, tole. Indee hojii dabarquun. Hojii keetiin na qabii sirba. Safarii qaba sirrii miidha. Maxxanoo qabne. Tole. Asitti safarama malee asirra maaliif deemu? Tole, tole. Anamma sheeka leenca kennuun haraamaa. Yaa ayyuha alladhiina aamanu, yaa warra natti amantaniyo, namni sheekaa leenca kennuun haraama jedhee naa qar'ee natti fiduu barbaada. Koo seeni na amansiisi. Wallaahi billaahi, Tiktookii kiyya guba. رسول صلى الله عليه وسلم أسادي بنقا أما رسول ربي حديث إساني خن أبي داود قباس خيست أفاني بافتني مال جأن لا سبق إلا في نصل أو خف أو حافر جان. رسول ربي dorgommii waa sadii irratti malee hin taane qabadha. Dorgommiin irratti ilmi namaa galanni isaaf galfamu, dorgommiin irratti giiftiin namaa kennamu, dorgommiin irratti namni badhaafamu waa sadii irratti malee inuma hin taane jedhan. Dorgommii waa sadanii san maali jennaan, dorgommii takkaffaa gartee xiyya darbachuu irratti, xiyyaa jecha. Aw kuffin jechaan fardaan wal gulufsiisuu irratti, sadaffaan aw haafirin takka ammoo gaalaan wal dorgomuu irratti jecha. Dorgommii gaalaa, dorgommii fardaa, dorgommii xiyyaa. Kana sadanii ala wanni jiru dorgommii irratti giiftii namaan kennamne jedhanii Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahiiha tahe sanadaa wajjiniin sitti himaa, hadiisa gartee Abii Hurayraan odeysee jiru, Ibnu Maajah Hasani jedheeni, Imaamu Tirmidiin, Abii Daawud gabaasanii jiran, hadiisa kana dirree baasanii jecha. Farda, xiyya, gaala, kana sadanii jecha. Kana sadan irratti gartee Imaam Nasruddin Al-Albani hadiisa kana dubbatan صحيح وجد في ابي داود، ينتكا روي في ابي داود، كتاب غرتي ابي داود خيسا خنغ بافمه حديث صحيح جاني دبتن جچا. خنرتي امام السندي وان كان يرو ابسن امام الخطابي غرتي اسان دور دبرفته خطابي مال جي حديث خنا فسر جان حديث نه هو ني ابسو akkuma xiyyaadhaan dorgomuun jirutti waan xiyyaadhaan wal qabatu, wanti xiyyaadhaan wal qabatu kun maali jennaan, qawwee si galee, qawwee, waan gaachana, waan waraanaan wal qabatu, waan nama tokko waraanaaf isa qopheessu irratti dorgommii godhuun sun rakkinaan qabu ja'an jecha. Kanaaf dorgommiin kanaa achi jiru akkamitti ilaalama ija shari'aatiin jennaan, dubbiin Tiiktookii tunoo eessatti ilaalamti jennaan, ulamaa'iin islaamaa Tiiktook irraa gaafatamanii jiran. Tiiktook irraa, waan biraati miti beek, Tiiktook irraa manassaa islaamaa ta addunyaa irratti yeroo ammaadhaa beekamtu. Gaafii achuma itti isin dhagaatan. Oya. Abshir, abshir, hayyee, hayyee. Dura haa xumuradhu, haa xumuradhu, haa xumuradhu. Sanboota na gaafatan kanuma irratti hiitanii, abshir aslii. Mura. Wanni jiru gaafii kanarratti wama silaa Tiiktookii kana namni dhufee sheeka gaafate, sheekotii gaafate, sheekotii ulamaa'ii gurguddaa biyya kana keessatti argaman. Deebisaa kana argachuudhaaf namni barbaadan ammoo gaafii 335,185ffaa Islam question and answer kaja'u jira. Islam kaa dot information jedha. Islam kaa al-Islam su'aalu wa jawaab weebsaayitii jedhu irratti gaafii lakkoofsa 335,185. Fatwaa lakkoofsa 335,185 seenaati ilaala. Waa'ee Tiiktook irraa gaafataniititi nama lamatu Tiiktook gubbaa gamaa gamana taa'a yookiin immoo garee gurguddaa lamatu gartee nama afur ta'anii gamaa gamana taa'anii dorgommii godhanii, dorgommii san irratti namni waan barbaadu isaanii kannee leenca kannu maal kannu jedhanii gaafata, wama leencaa kana jecha, giiftii kana. Akkam jettan gaafii tanarratti jennaan, Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam Abii Daawud gubbaa hadiisa jiru irratti shari'aan islaamaa ما فرطنا في الكتاب من شيء jee Rabbiin gaafa dubbatu, Tiiktook keessa waan jiru leenca san dubbannan jenne Rabbiin laa. Islaamummaa waggaa 1400 dura kan Nabi Muhammad irratti buute. Gaaf sanirra waan jiru irra dhaabbatteeti amma qiyaasa goota jecha. Qiyaasa san gubbaa dhaabbatanii ulamaa'ii wanti lafa kaayan maali? Eega Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam waa sadan kanarratti malee dorgommiin hin jiru ja'ame, wanni sadan kanaa ala jiru dogongora dhibbarraa dhibba kanarra dorgomuuni. Hayyee, sanbira as dabarra. Sanbira as dabarra. Seera qumaaraatitti haa deebinu. Ulamaa'ii namaa asirra waan kaa'antu jira. Seera qumaaraatitti haa deebinu. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون جاء قرآن. قمارة wanni jedhamtuun guutuu guututti irra jibbamtuu dhagartee najistitti hojii shayxaanaa taatee jira Rabbiin. Yeroo Rabbiin akkana jedhu kana qumaara jechuun maal jechuun? Qumaara jechuun bar waan namni kana jootanii ni beektan, jootanii taphatan san. Jootanii san qofaa miti beeki qumaarri. Puulii taphatan san qofaa miti beeki, jootanii nuti asinni taphannaa beeki jaami'aa keenya keessatti. Qarshii qabsiifteen taphattu immoo puulii asinni taphanna nuti qarshii qabsiifteen taphattu, jaami'aa sii qopheessa, yuunivarsiitii lafa sii kaayeeti bilaashi dheeyxee taphatta bashannanuuf jecha. Soo kanaaf gaafa gartee qumaara jedhamu, qumaara jechaan shuuf namtichi tokko waan ittiin laffa'in tokko nan nyaadha je'ee waan yaadu, shuuf, waan ittiin laffa'in tokko nan nyaadha je'ee waan yaadu tokko dhaqee eeggatuun qumaara jedhama. Takka. Lammaffaa ammoo waan ittiin kasaarre takka ittiin tirfaa. Mini. Bareechiteen qabii. Ay, Nakabaata. Mini, tole, tole. Tole, tole. Bareechiteen qabii hojii dabarsu. Hojii keetiin nan qabii sassaabaa. Nakabaata. Tole, tole. Tole, tole. Asitti safara malee barbaadaniif. Tole, tole. Hojii keetiin nan qabii sassaabaa. Asitti safara malee barbaadaniif. Tole, tole. Tole, tole. Tole, tole. Tole, gara gabba. Asitti Tole, tole. Tole, tole. Tole, gara gabba. Harkaan kennu an abdii muratee barsii qabanaan kophaanan dhiistuu jabbaruu xiyya. Allahu yaa jabbaru siitu furmaataaf qalbii rakkatte lubbuun tokkoof suma abdatte. Allahu Allahu yaa jabbaru siitu furmaataaf qalbii rakkatte lubbuun tokkoof suma abdatte.